هاي كم درت الأجيال فترة يوتيوب هاي رجال نجاو إيشين هاتو بكرة جرتني هم ده كيسنيفت إنه هنا جاكينا بشاش ما كيسجل رجعت هرسينا عجائبة كوسيني في دير فين نمني أكمتين هذا سات سالفة كنجر تقولا سيني يوروني سيني جالك أبو تودا نمتي مجاني تودا بارتا توري ها هاتي زايدو تقو ملك أبدو كوي أتاما هاتي كيتو إجاد أبدي ورست أبدي تي سالفة هذا كي ما تقوى هاتي كو هذا دا إجاز هذا أبدو هركس هذا أبدو هاتي هذا كنما وان لي ياسوس ونما كاني سوسمتشو Kanaaf mucaan sun haadha isaatti baay'ee qaanfata ture. Ati nafaanan deemini mana barumsaa sin dhufin jedha. Isa yoo akka carraa haati isaa immoo ija tokko hin qabdu garuu barsiisotaa fi kilabiin jira miti iyyuu. Achi keessatti shaayii bunna maal jedhama afaan Oromoodha? Shaayii buna hojjetteetu mucaa sana barsiisuuf kan isheen kana immoo hojjettu jechuudha. Garuu mucaan itti qaanfata. Hiriyoonni isaa jechuudha. Haati kee ejjishii maal ta'e haati kee ejjishii tokko yeroo jedhan hin galleef natti fakkaata waa'een haadha baay'ee itti qaanfata. Hojii kana dhiisi asis hin dhufiini ati toduu teefaa jedhan. Haati garuu mucaa isa malee waan hin qabneef humaatti hin dubbattu jechuudha. Mucaan kun dhumarratti waa akkamitti akka haati isaa ija dhabde hin galleef garuu haati isaa mucaan sun yeroo dhalatu ija tokko hin qabu. Beektaa? Ijji isaa miidhamaa ture. Haati isaa sun ija tokko kenniteefiitu isaaf ofiishii ija tokko dhabde. Kanaafuu inni isheen garuu kanatti hin himne ati dur ija hin qabdu turte ijji kee miidhamaa ture hin jenneeni. Ija ishii tokko isaa kennite inni qaama guutuu yeroo deemu fakkeenyaaf warri keenya haadholiin keenya nu akka jireenya gaarii jiraannu qaama guutuu akka jiraannu nutti tole akka jiraannu barbaadu. Keessattuu haati ijoollee ishiitiif yaaddu waan hundumaa bifa ishiirra kaastee waa'ee ijoollee ishii malee waa'ee ishii tasa hin yaaddu jechuudha. Kanaaf jiraan illee hin jarjara waan ta'eef deemaa jira. Angaruu siniin xumuraa jechuudha. San jammar cuf. Inna haati sunii jechuudha. Haati sunii mucaan ishii yeroo sana yeroo daa'imummaa isaa ijji isaa tokko miidhamaa waan ta'eef ija ishii tokko kenniteef mucaan ishii ija lamaanuu guutuu akka qabaatu taasiste jechuudha. Booda mucaan sun yeroo baratutti qaanfataatti qaanaa haadha isaati keeshee ija tokko jedhuuni bakka ati toduute jedhaanii hojii kana dhiisin dhufiin jedha mana barumsaan dhufii hiriyoonni koo akkasi argan hin barbaadu jedhaanii isheen garuu kan hojjettu isuma guddisuuf isuma gargaaruuf jechuudha. Mucaan akka haati yartuu hin qabaanne hin beeku akka haati badduus hin qabaanne akka haati fokkistuus hin qabaanne hin galleef natti fakkaata. Dhumarratti mucaan sun iskoolaarii argate. Iskoolaarii sun barnoota biyya alaa argate Ameerikaa jechuudha. Ameerikaa deemee achumatti baratee achumatti gaa'ela dhaabbatee achumatti ijoollees hora. Inni ammaa waa'ee haadha isaa dhiiseera durumayyuu haadha isaa hin barbaanne haati isaa sunis hamma kana hamma inni deemu amma inni itti leeyya'u itti qaana'u kana waa'ee ija isaatti himne anatu ija sii kenneen jenneeni dur as ijji kee sirrii miti ijji kee yookaan rakkoo godhate ijji kee tokko badaa waan ta'eef anatu ija sii kenne hin jennetti himne itti dhaga'amattee madhiisti waan inni jedhu hundumaa mucaashii waan ta'eef hin dandeesse jechuudha. Booda iskoolaarii ergatee Ameerikaatti ijoollee horee yeroo tokko isheenis biyya sana dhaqxe jechuudha. Biyya sana dhaqxee biyya sana naa dhaqxu ijoolleensaa maanni kun haadha keetii jedhaniitu ari'atan yeroo mashiin mana isaa dhaqxachuu nama ija akkasii nama maali jedhanii akkuma abbaa isaanii hin ari'an haadha isaa sana akkoo isaanii ari'an deebitee galtee otoo deebitee galteetuma keessuuti xalayaanii qaqqabeen oddoo duratti baratu sana akka iddoo sana dhufu affeerraadhaan akka inni dhufu isaan iskoolaarii kenneef waan ta'eef xalayaan isatti ergame. Amma haati sun jechuudha xalayaan akkasatti ergame dhageessetti akka inni deebi'ee dhufu dhageessetti.
Kanaafu yeroo inni dhufuyyuu nan argaa jetteeni taa'aa jirti. Utuma teessuu eegduu hin dhukkubsatte. Akkuma dingataa dhukkubsattee du'uudhaaf yeroo itti hin barreessiteef xalayaa kan biraa barreessiteef waa'ee ija isaa jechuudha. Ani kan kana si barreessu ana haadha kee ebeluudha. Garuu ijji kee immoo yeroo daa'imummaa kee ijji kee tokko waan miidhamaa ta'ee fi ija koo anatu sii kennee. Ija koo sii kennee tanan ofii koo ija tokkoon jiraadhe. Ati qaama guutuu akka jiraattuun barbaada. Yeroo hundaati hiriyoota keetii gadi taatee si arguu waan hin feeneef ija koo tokko sii kenneen ija koo jaamaa of godhee anatu seenaa kana sitti himne ani jetteeni dhiifama naa godhi waan namni sitti kolfeef waan ijoolleen kee haati kee kanaa jedhanii sitti kolfaniif dhiifama naa godhi jettee dhiifama gaafattee hin dubbisu. Yeroo dhufu xalayaa sana argee yeroo dubbisu dubbiin akkasi. Isheen uumamaan miti haati isaa kan ijji jaamaa ta'e. Itoo uumamaan jaamaa ta'eyyuu baay'ee haati haadhaadha. Nan aare dhugaa waaqanatti dhaga'ame jechuudhaan yeroon seenaa kana argu seenaadha. Natti dhaga'ame akkamitti akkas ta'a jedhee haati jaamaa sin qabdu badduu sin qabdu ifokkistuu sin qabdu hiyyeetti sin qabdu. Haati haadhaadha bakka. Haati haadhaadha. Haadha isaatti namni leeyya'u jira bara kana keessa hin jiru. Mucaan namichi sun jechuudha. Mucaan sun yeroo kana dubbisu boo'ee maraatee iddoo fiduu dhabee edaa akkasii dubbiin jedhee sirumti isaa sirrii miti amma boo'us waan fiduun qabu. Sirumti isaa nama sirriin jechuudha. Nama haadha isaatti leeyya'u nama haadha isaa saalfatu itti saalfatu. Akkasittiin namichi haadha isaa ergii dhabeeti waa'ee ija isaa baree waa'ee ija ishii baree haadha isaa ergii dhabee sababa haati isaa iji ishii tokko jaamaa ta'etti haadha jibbee seenaan akkasii jira jechuudha. Haati yartuun qabdu fokkistuun qabdu jaamaan qabdu haati ofii haadha ofiiti bakka. Anamma haadha qaba miti haadha koo eessatti iyyuu faana deemaan kunoo Finfinnee kana iyyuu fidee. Liivirra nan seenaa viidiyoo wajjin nan hojjedha haadha kooti bakka. Maaliifin haadha kooti leeyya'a haadha koo maaliifin qaanfadhaan haati nama dhaaltee fokkistuun qabdu bakka. Haati keenya haadhuma keenyadha. Haati lama dhalattu hin jijjiiramtus haati ofii jechuudha. Akkasii seenaa baay'ee na gaddisiise tokkodha. Baay'ee nama gaddisiisa. Nama akkasii iskoolaarii argatee haati isaa isaaf itti isa bichaa qabdi ija ishii kennitee fi isa barsiistee guddistee yeroo akkasii carraa akkasii ishee mudatu nama gaddisiisa isiniin jedha. Kana seenaan har'a isinitti himee seenaa nama gaddisiisu isiniin jedha. I love you, I miss you so much. Kakufanaa isiniin waraanne jechuudha. Bye bye.